Qabeenyi kun hundumtuu ka'umsi isaa inni. Tole kaa, Aadde Zinnaash, baay'een si galatoofadha. Qabeenyi kun hundi maalirraa ka'e yoo naan jettu, waaqaa naa roobin se'in. Dubartiin waan xinnoorraa kaatee guddaa ga'uu dandeessi. Qarshii 250 warqii warri kan koo yeroon heerumu naa kenne gurgureetiin daldalatti bahee har'a haadha miliyoonotaa ta'e. Miiliyoonni kun hundumtuu ka'umsi isaa qarshii 250 jedhan. Baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Cimanii hojjennaan kana caalaa iyyuu ta'uu hin danda'a jedhanii. Mee yeroo jalqabaa maaliif kaataniitu kan kana jalqabdan? Mee kaka'umsi isaa akkamittiin dhufeedha? Eeni, amma waa'ee qabeenyaa akka irraa ka'e kana yoon dubbadhu, kan akka dhaga'u barbaadu ijoollee amma kunooti dardaroota yookaan shamarranoota lafaa ka'an kanaaf. Maaliifin isinitti himuu fedhee, Zinnaash haa galatoomtu, dhaabbanni har'a na affeere kunis haa galatoomu. Waan xinnaarra'e har'a yoo daldala jalqabaa jedhaniitoo jedhan, ijoolleen kootirraa jalqabee miliyoonaan malee xinnaarraa ka'uun wanna guddaa itti fakkaata. No, wanna guddaarraan ka'u namni. Shiroo fi barbarree xinnaa miti. Kanarraa kan ka'e biyya alaa fideeti shiroo fi barbarree gurguree konkolaataa fi wofcoo biyya keessatti galchaayu. Sanitti aansee yeroo xiqqootti guddata namni yoo ejjennoo qabaate. Ani eenyuu gadi annan hojjedha. Dhiiraa muti kan nan barbaachisu. Dhiirris akka kan kooti. Dhiirayyuu anatu dahee bara. Ee, wajjiniin uumannus ciniinsuun waan jabaa tokko. Wanni tokko kan isin ajaa'ibu, akkan hojjaa jalqabetti salesman natiin jalqabe. Kaalsii fi paantii muhaarrabiitu tureeyyu, har'a sooftiitti deeggaramee jira. Isan gurguraan tureeyyu. Yoon gurguru garaan na boora'e. Abbaa qabeenyatirraa hin dhaladhe, haadha qabeenyatirraa hin dhaladhe. Wanni sun wanna gadi bu'e natti fakkaatet garaan na boora'e, imimmaan na qabe. Yeroo dargii zamachaa san. Booddee Israa'elichi tokko na argeet narraa kan bituuf ture piyaasatti, "ምንድን ነው እሱ? ለምንድን ነው ሆድሽ የባባው?" jedhe። ይህንም መስራቱን ተሰማኝ። አባትና እናቴ እንዲህ አልነበረም ያሳደጉኝ፣ ግን ደርግ በመውረሱ ነው ለዚህ የበቃሁት ስለው፣ አሁን ከዘመቻ ሸሽተሽ ነው naan jedhe። No፣ ከዘመቻ ሸሽቼ አይደለም፣ የስድስት ልጆች እናት ነኝ አልኩት። 20 ዓመቴ ነው ስድስት ልጅ ስወልድ። በኋላ ባለቤቴ በአጋጣሚ አልነበረም፣ ወደ ውጭ ሄደዋል በዛን ሰዓት። Booddee naan jennaan የመጀመሪያ ቃሉ ጠንክሪ በይ አለ። ምጥን አይተሽ ልጅን የወለድሽ ችግርን መቋቋም ያቅትሻል ወይ naan jedhe። Wow, edaa kunis hin jira. Ahaa, dhugaa isaati. Ciniinsuu danda'eeti ijoollee jahaadha uummadheen jiraa muti, akkamittiin rakkina dadhaba yoon jedhu, guyyaa sanirraa kan jalqabe nan jabaadhe. Dhiiras nan barbaachisuun jedhe. Yeroo sanitti nan deeme, konkolaataa muharrabii irraa kara shirootii fi barbaree biyya alaatitti huddiidhaan gurgurama jedhan. Yeroo san dhadhaan kiiloon tokko birrii 4n gurgurama. Alatti birrii 50n gurgurata Saa'udiitti. Saa'udii biliciliciin jaraa nan ajaa'ibne, isin ajaa'iba. Achitti hafuun nan ajaa'ibne. Shiroo fi barbaree kan koo deddeebisiitu natti gaarii tureeyyu daldala hojjechuun. Amma shiroo fi barbaree achi geessee wofcoo wannan biyya baadiyaatirraa dhaladheef wofcoo fideetoo dhufe. Yoo wofcoo fideetoo dhufu isa nan gurgure. Lammata amma birriinu guddatte ka 250ni suni kara meeqaa deebite? Birrii 35,000 taate. Amma guddadhe jechuudha. Kanaaf jechuu sanirraa kan ka'e har'a kunoo kana gaheen jedha. Akkamitti qonnatti seentan? Yoo dhugaa barbaaddaniitoo jettan, amma 250rraa jabaadhe isiniin jedhe, beekamtuus ta'e, konkolaataas fide, biyya keessatti guddadhe. Biyyan itti dhaladhe sanitti Arsii fi naannoo kiyya irratti duraan abbaan kan koo nama gaariidhaa, beekamaadha. Anis amma wow, edaa guddattee jirti intalli teenya, beekamtee jirti kan jedhutu dhufe. Yoo dhufu mechanization kan koo nan jaaladha. Maaliif hin jaaladha isinittiin hima. Amma naannoorraa ummanni dhufeet combiner maaloo nuu bitii, namni rakkachaa jira kan jedhu, anaa fi obbo Kabruseen, amma dhirsa kan koo kan lammataatitti heerumee jira jechuudha, nu dubbisan. Yoo nu dubbisani wow. Akkana yoon ka'ee dhaalu, ummanni wanna ittiin haamatu dhabuudhaaf kan of ajjeesutu jira. Midhaan jalaa badeetu maaliin godhere? Wannan ofii qabu 4 miliyoona ga'ee jira. Kaapitaaliin kan koo yeroo sanitti kompaayinara 10 qabadheetiin haamatti seene. Gaafana maal inni mafakkariin kan koo? Ummaticha ani isiniifin haama, ani isiniifin qota, isin maal gootan? Ijoolleen maal haa gootu jechuun narra jira. Ijoolleen haa barattu. Maal inni Arsii fi Baale keessatti kan ittiin beekame makkiyaan hin haamti, makkiyaan hin qotti, ijoolleen barachuu qabdiidha. Kanaaf jechuu mekaanizeeshinii kan koo baay'een isa jaalladha. Maaliif? Sanirraa immoo kan gammaddan maal seetan? Kan fakkeenya ta'eetu jedhu, ummanni baay'ee rakkataayyu haamaaf. Ummanni baay'ee dhiphataayyu. Halkaniif guyyaa koompaayinara jala deemanii kadhataniiyyu. Har'a mootummaan "Wow, kunooti addee Makiyaa" jedheetti televizyiinii fi waa'ee garagaraatitti na baasan. Yoo dhufanii too na gaafatan, "Akkami daldalli kun isin baasayi? Mekaanizeeshiniin kun akkami si baasaa?" jedhan. "Eeyyeen, na baasa, baay'ee tirfii qaba" jedhaan. Maal naan jedhe namichichi? "Wow, addee Makiyaa" naan jedhe. "Maaliin?" jedheen. "Odoo suma bichaa dhalfatee Oromoon gaariidhaa" jedhe. "Maali?" jennaan, "Nu ibiddatti naqxeet ummata kan kee qananiistee mitii?" naan jedhe. Maaliif? Jarri bu'aa laalan mara yeroo sanitti dadhabbii isaan laalle. Ani immoo akka biizinasiititti odoon taane kan laalu yeroo san ummatichaaf kana qofaa miti. Cawwaaqaa ummanni yoo caakkaa keessatti safareetoo jedhu, nama 11,000 ofii kootii dhaabbadhee qochisiisee safarsiise. Kanaaf jechuun kanatti na boonsa qonni kan koo. Kan biraa daldala. Akka daldalaatitti daldala baay'een hojjedhee jira. Impoortii, ekspoortii kan biyya keessaa akkuma aaddeen jetteetoo jette suni baay'ee nan boonsu. Kanarra wannan dabruun barbaadinii fi aaddeetoo dubartiin hunduu cimuu qabdii, barachuu qabdii, baay'een si galatoonfadhan jedha. Dubartii cimtuun ilmaan cimoo qabdi. Ilmaan isaanii akkamitti cimfachuu danda'u? Dubartiin akkamitti cimtisa jedhuun itti nu dabaliitii hin xumurra. Baay'een horee har'a nama 26 ta'een jira. Akkawoota wajjiniin. Kan isin ajaa'ibu immoo odoon deemuun dahaa, odoon hojjedhuun guddisaa, gaaf tokkos dahuun wannan ani nan godha jedharraa na hambisee hin beeku. Kanaaf jechuu dubartiinis taatee dhiirri maal seetan? Dhiira fi dubartii ani addaan hin laalu. Gowwinnatiidha dhiirri kan dubartii kan gannan qaba jedhu. Maaliif? Dubartii gadi qabe jechuun of gadi qabeedha. Ilmaan isaa gadi duuti. Qabeenyi isaa gadi du'a. Isiniif galee? Biyyi gadi duuti. Dubartiin beekte, dubartiin baratte, dubartiin guddatte jechuun biyyi guddate, dhiirri guddateedha. Kanaaf jechuu dubartii fi dhiirri wal cinaa dhaabbatanii, wal guddisanii, wal jaalatanii, akka ilmoo isaa jaalatu sanitti niitii isaa jaalachuu qaba. Akka haadha isaa jaalatutti niitii jaalachuu qaba. Bakkee biraatiin miti qabsoon dhiirri fi dubartiin kan walitti ka'an. Bakkuma jiruu sani, jiruun sun immoo maal inni wal'aansoodha. Dhirsi fi niitiin anatu caalaa, situ caalaa, anatu caalaa, situ caalaadha. Bakka kanatti immoo dubartiin maal godhuu qabdi seetan? Ani amma waggaa 33 abbaa mana kootii wajjiniin inni hojjechuu jalqabe. Yogguu inni dhufeetu abbaa manaatiin ta'a jedhu, "Gooftaa koo, indee si malee eenyutu jiran?" jedhaan. Namni wayi, "Maalii aadde Makiyaa, abbaa mana keetii kanaa wajjin kun amma waggaa 30 hojjechuu jalqabde?" jedhan. Indee, maal taatan ijoolle? Yoo inni itti ka'eetu nan caala jedhe, "Eessitu caala, gooftaa kan koo, garuu hojjaan kan koo akkasumatti deema." Bilihii ta'anii wajjiniin buluudha. Gaafa tokko dadha, gaafa tokko humna godhate, tokko immoo humna godhata. Akkasumatti immoo abbaan manaa koo yoo ani dhufeetoo aareetoo jedhe, "Indee, giiftiin dhuftee lolti maaloo?" jedha. Akkanatti wal danda'anyee jiraachuu qabna. Dubartiidhaafis kanan dhaama, dhiirafis kanan dhaama, wal kabajnee, wal ulfeessinee, wal bira dhaabannee, wal haa deeggarru, wal bira dhaabbannee wal deeggaruun biyya guddifna, of guddifna, ilmaan guddifna. Kanaaf jechuu naa jiraadha. Garuu yoo dullooman immoo haasaa hin dheeressani, haa dheeressituuf na yaamanii maalan godha, umriidha nagaatti naa oola.